Rakkoo nageenya tibba kana yuunivarsiitii Waldiyaatti uumameen walqabate yuunivarsiitiiwwan biyyattii tokko tokko keessatti haalli baruu fi barsiisuu addaan cituun isaanii yaadatama. Yuunivarsiitiiwwan rakkoo nageenyaa uumameen haalli baruu fi barsiisuu addaan kutan keessaa yuunivarsiitiin himattuu isa tokko. Yuunivarsiitichis akkaataa nageenya waaraa buusuun baruu fi barsiisuun danda'amu irratti hawaasa magaalaa mattuu waliin marateera. Maree kanarrattis hawaasni magaalaa mattuu jeequmsi adda addaa yeroo ammaa maqaa sabumaan yuunivarsiitiiwwan keessatti sabaa fi sablammii walitti buusuuf hojjetamaa jiru. Jirama biyyattii keessatti dhufe boodatti deebisuuf yaadame. Oromoo harkaa deebi'anii mirga isheen abbaa mirgummaa isheen argatti harkaa fuudhanii gad deebisuudhaaf yeroo ammaa warri bitamanii yaada namootaa waliin dhaanu Oromoodhaaf amaaratu walirratti ka'e jechuudhaan gidduu deemanii Alii gara Oromoo dhufu Alii gara amaaraa dhaqu. Qabeenya keenya tokkoon dhuunfachuu qabnu as deebi'ee. Firaashii of jala baasee gubuun mana of irratti gubuun neefa kun sammuu namaa keessa nama kutaa 12 fixee yuunivarsiitii gara keessa waan eegamu miti kun. Karaa amantaatiin dhufanii gaafa karaa dhabanu barattoota kaampaasiitiif qeerroo adda addaa ijaaruudhaan walitti dhufeenya amaaraaf oromoo kana yoo diigne fala argachuu dandeenya isa jedhu. Shira xaxaniitu kan nutti adeemaa jiran. Inbitee ijaaree ganaa biyya keessa buusee namaaf nama waliin dhaa ganaa wanti baay'een uumama oofsuu qaba Oromoon. Kana booddee immoo sultaana nurkaa fuudhanii nu bituun hin jiru. Jiraattonni kun yuunivarsiitichi gaafii hawaasa godinichaan kan hundaa'ee fi ija uummata godinichaa waan ta'eef nageenya yuunivarsiitii isaanii eeggachuun haalli baruu fi barsiisuu karaa nagaan akka eegaluuf kan hojjetan ta'uu eeraniiru. Hojjetootaa fi barattoota jeequmsi kun akka babal'atu taasisan irratti mootummaan tarkaanfii akka fudhatus gaafataniiru. Hindi deetaanaa nagaadhaan biyyatti galu yuunivarsiitiin mattuu. Aarsaa irratti kaffala lubbuu keenya kennina malee eenyullee nu cilaa cufuu hin danda'u. Abbooliin gurguddoon jiru akkeessa waan ta'aniidhaa fi ijoollota kana araarsine karaatti deebisuu hin dandeenye. Dhimma hojjettoota achi keessaa ilaaluu qabdu barattoota achirra fiilafitii irra deemanii immoo ijoollee gurmeessuun akka haalliin tasgabboofne godhus tarkaanfii irratti fudhatamuun dirqama. Kana malees nageenyi barattoota Oromoo yuunivarsiitiiwwan naannolee biraa keessatti barachaa jiranu eegamu akka qabus gaafataniiru. Qaamolee hawaasa garaagaraa yuunivarsiitii mattuu keessatti rakkoo nageenya uumame akka tasgabbaa'uuf ga'ee olaanaa bahan kan galateeffatan pirezidaantiin yuunivarsiitii mattuu Dr. Indaganaa Abbabaa rakkoo uumameenis balaa cimaan kan hin geenye ta'uu eeraniiru. Hojii baruu fi barsiisuu eegalchiisuuf qindoominaan hojjetamaa akka jiru Dr. Indaganaan kan himan. Baruu fi barsiisuu kana iddootti deebisnee ni yaadna hojii gurguddaa karoorfannee qabne irra ni milkoofne seeniin yaadanne. Olaantummaa seeraa kabachiisuuf mootummaan tarkaanfii ni fudhata kan jedhan miseensa boordii yuunivarsiitii mattuu fi bulchaa godina Iloo Abbaaboor injiinar Girmaa Raggaasaati. Nu cina dhaabbadhaa nu gargaaraa olaantummaa seeraa hin kabajnaa yuunivarsiitiin keenyaa tasa inuma duuna malee. Bara geggeessummaa keenyaa asitti yuunivarsiitiin keenya hin cufamu. Maricha irratti kan argaman ministeera qonnaatti ministeera deetaa fi dura taa'an boordii yuunivarsiitii mattuu obbo Saanii Reedii mootummaan namoota yuunivarsiitiiwwan adda addaa keessatti rakkoon kun akka uumamuuf keessatti hirmaatan to'annaa jala oolchaa jiraachuu himaniiru. Hojiin hawaasni magaalaa mattuu nageenya yuunivarsiitichaa eeguuf taasisaa jiru cimee tifuu qabas jedhu. Hin aqwaamachinin yagaaraa dhugan qisaaqas marrajaa mammallawaawwatu. Ejjennoo keenya tokko gochuun waliin hojjechuu qabna. Odeeffannoo walii jijjiiruun qindoofnee hojjechuunis akkasuma qabeenya yuunivarsiitichaa eeguunis nurra jiraata. Batalayyam yuunivarsiitii nurratti baxaa baqaa lubbin.